كون راديو سغالي اوروموتي راديو سغالي اورومو تربنت غويا سدي ويتاتا روبي في سمبتا غلغلا كيسا ساعة تربا حقا تربا ولكاتي دمبالي غبابا متر باندي كودجا يوكان كيلوهرسي كما كودا تربا إبسا ديتي بشانتا مراتي كوبيلي اسني بدبرسو أما جلقبا كون راديو سغالي اوروموتي namni kaayyo qabu garbitti akka deemu hin wallaalu jedhan abbootiin keenya dhugaadha namni kaayyo isaa tolchee beeku yeroo mara waan irratti xiyyeeffatullee dursee beeka akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo sagalee oromoo kan isiniif darbaa jiru sagantaa keenya sanbata caamsaa 7/2014 raadiyoo keenya hordofuuf akka isinii tolutti dursee qophiilee har'aaf qabnuun isin beeksisa qophiin kaayyoo dhimma fincila barattoota oromoo irratti kan xiyyeeffate gaaffiif deebii taasisee isiniif dhiyeessa qophiin waarii mariis dhimma waa'ee raadiyoof walqunnamtii irratti marii taasisamee qabatee dhiyaata hunda dura kan dhiyaatu oduudha an kan isin keessummeessu lalisee raadiyooti hamma gara oduutti isin dabarsa. mootummaan Itoophiyaa haleessa sulultaa bakkee fi alaltuutti oromoota humnaan hiriira baasee akkasaan barattoota balaaleffatan taasisaa oole. eengaddammoo baalee roobeetti namoota gabaa bahan dirqee akka isaan pilaanii haaraa finfinnee deeggaranii fi gaaffii barattoota balaaleffatan taasifameera akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya kun oduu gurguddoo irra galgalaaf qabnu keessaa tokkodha oduu kana kan isinitti immoo Andassuu Duulaati. mootummaan Itoophiyaa fincila diddaa gabrummaa biyya keessatti deemaa jiru akka balaaleffataniif namoota dirqiitiin hiriira baasaa jiraachuun dhagahame. mirga uummata oromooti jedhanii kan barattoonni kaasanii manneen barnootaa fi magaalota oromiyaa keessatti babal'ataa jiru akka abaaraniif eengaddaa fi kaleessa baalee roobee fi naannoo finfinneetti mootummaan namoota hiriira baaseera akka sabaa himaaleen mootummaa gabaasanitti pilaanii qindaawaa magaalaa finfinnee fi naannoo ishee sababeeffatee gaaffiin ka'e sun waanta ka'uu hin mallee fi gufuu guddinaati garuu maddeen raadiyoo sagalee oromoo akka jedhanitti bakkoota hiriirri itti bahamee jiru marattu mootummaan dirqiidhaan doorsisee baase malee fedhiin kan bahe miti warri dubbatanis dabballoota mootummaan ramadatedha jedhame gaazexessaa raadiyoo fi televizhiinii oromiyaa kan ture daani'eel gabramadiin areerii haala isaa waan beeku qaba. yaabo diraamaa wayyaanee tiyaatira wayyaanee kabee kurma beeka kamisni guyyaa gabaa guddaa baalee roobeef guyyaa kamisaa kana uummata gabaaf bahee akka. deeggarsa isaatii baay'ee itti fakkeessanii itti fayyadamuun namoota kaan humna kaan sodaachisuu kaan nama gabaa ba'efa nama tola fi deemufa viidiyoo waraabanii balaaleffatan jedhanii nama muraasaa ergamatti qabu kennanii hojjetan malee garaa isaatii bitamee kan dubbatu san malee gonkumaa uummanni isa deeggareetii miti kan ba'e kana diraamaa hojjeta beekamaadha. namoota doorsisanii hiriira baasuun kun immoo bakkoota birootis akkatti fufetti jira godina arsii baalee harargee shawaa kaabaa shawaa dhiyaa shawaa kibba dhiyaa fi shawaa bahaa akkasumas gujii keessatti uummanni mariidhaan qabamee jira hojjetoonni mootummaas gadi bahatan yoo dubbattan maallaqaa fi lafa irratti waa ijaarrattan isinii kenninaa jedhamanii dhiibbaan irratti godhamaa jira jedhe maddi raadiyoo sagalee oromoo. jimaata kaleessaa mootummaan Itoophiyaa oromoota lama rasaasaan magaalaa Adaamaa keessatti ajjeese oromoonni maqaan isaanii milishuu mallasaa fi bilisummaa lammii jedhaman fincila diddaa gabrummaan walqabatee dhiyeenya kana humnoota tika mootummaatiin qabamanii turan mana hidhaatti dararri erga irra ga'ee booda gaafa caamsaa 16/2014 fuudhamanii karaarratti rasaasaan ajjeefamanii jedhe maddi raadiyoo sagalee oromoo Adaamaa. milishuu mallasaa nama ganna 8 oromummaa isaatiin yakkame qaallittii fi maa'ikalaawiitti hidhamee ture daldalaa oromoo turan bilisummaa lammiin barataa yuunivarsiitii riift vaalii kan turee fi kana duras innis oromummaa isaatiif nama hidhamee turedha. dhaabni mormituu siyaasaa madrak jedhamu haala amma biyya keessatti mootummaa Itoophiyaatiin deemaa jiru balaaleffachuudhaan dilbata boruutti hiriira guddaa tokko magaalaa Finfinneetti waame. madrak mootummaan Itoophiyaa gaaffilee karaa nagaa isarratti dhiyaatan ukkaamsuudhaaf tarkaanfii humnaa fudhata jechuun komate
kana mormuudhaaf uummanni Finfinnee fi naannoo ishee jiraatan hiriira bahanii akka balaaleffatan jechuudhaan waamicha taasiseera. Hiriirri sun akka lakkoofsa Gi'iziitti dilbata boru ganama sa'aatii 3 hanga sa'aatii 7tti bahama. Miseensonni mana marii Minnesotaa gocha badaa mootummaan Itoophiyaa Oromoorraan gahaa jiru balaaleffatani. Qondaalonni kun yaaddoo Oromoonni US Amerikaa Minnesotaa keessa jiraatan qabanis ni deeggarra jedhan. Dota'a fi barreessaa mana maree Minnesotaa akkasumas bakka buutoonni aanolee pilaanii haaraa magaalaa Finfinnee babal'isuudhaaf bahee mormanii gaafa eebila 25 bara 2014 irraa kaasee barattoonni Oromoo hiriira eegalan mootummaan gara namoota 47 ajjeese 70 immoo madeesse jechuudhaan Itoophiyaa balaaleffatan. Qondaalonni mana maree Minnesotaa kun gamtaadhaan mootummaan Amerikaa dhiibbaa barbaachisu akka godhu jechuudhaan gaafataniiru. Kana malees seerri Itoophiyaan mirga dhala namaa akka kabaju dirqisiisu bahee hojiirra akka ooluu fi garagalchisaas hawaasa Oromoo Minnesotaa keessa jiraataniif akka qaqqabu jechuudhaan ministirii dantaa alaa kan Amerikaa gaafataniiru. Fincila diddaa gabrummaa qeerroon Oromiyaa keessa itti jiraniif deeggarsa qaban mul'isuu fi tarkaanfii gara jabeenyaa mootummaan barattoota Oromoo irratti fudhatu balaaleffachuudhaaf Oromoonni biyya Neezerlaand jiraatan hiriira lammaffaa bahuuf jiru. Hiriirri kunis gaafa caamsa 21 roobii bara 2014 magaalaa Amsterdaamitti bahama. Haga ajjeechaa hidhaa fi ukkaamsi Oromoorra hin dhaabbannetti mormuu hin dhiifnu kan jedhan warri hiriira sana qindeessan Oromoonni biyya Neezerlaandii fi Beeljiyem keessa jiraatan akkuma gaafa caamsaa 9 gamtaan baanee miidhaa saba keenyaa uummataa fi mootummaa Neezerlaanditti haa himannu jechuudhaan dhaammatani. Warra biyyaa waliin ta'uudhaan hiriira sana namoota qindeessan keessaa tokko obbo Baa'isaa Kabbadaati. Mootummaa Niizerlaandii fi uummata Niizerlaanditti rakkina biyya Itoophiyaa keessatti uummata Oromoo barattootaa fi qoteen bulaa Oromoo irratti rakkina mootummaan Itoophiyaa geessaa jiru kana iyyachuudhaan uummata addunyaa akka nuuf dhaga'u barattoota keenya ijoollota obbolaan abbaa haadha ijoollee utuu inni addaan hin baasiin mootummaan Itoophiyaa kan inni ajjeesaa jiru mana hidhaatti guuraa jiru uummanni Oromoo utuu irraan kutiin itti fufuu qabaa uummata biyya keessaa dhumaa jiru cinaa dhaabbachuu qabaa itti fufaa hiriira nagaa irratti nu gargaaran wajjin dhaabbannaa waliin dhaabbannaa hiriira nagaa irratti hirmannaa walitti odeeffannoo walii jijjiirraa itti fufnaan jedha uummata Oromoo Niizerlaand keessa jiruuf. Qondaalonni Afrikaa fi Faransaay adda durummaan waa'ee Boko Haram irratti Paaris keessatti mari'achaa oolan. Walgahii gamtaa pirezidantiin Faransaay Firaanskoo Hoolaandee gaggeessaa jiran sun akkatti Boko Haram irra aananii barattoota dubaraa butaman harkaa baasuun danda'amu irratti mari'ataa oolan. Boko Haram barattoota dubaraa Naajeeriyaa gara 300 ta'an mana barumsaatii butee fudhachuunsa ni yaadatama. Boko Haram barnoonni biyyoota dhiyaa hin barbaachisu jedha. Dhumarrattis addunyaa irratti biyya dimokiraasii tokkoffaa kan jedhamtu Indiyaa keessatti mormituun dorgommii siyaasaa mo'ate. Filannoon marsaa adda addaa gara baatii tokkootiif gaggeeffamaa ture kaleessa xumurameera. Dhuma filannoo kanarrattis mormituun Hinduu Naashinaal Paartii yookaan immoo BJP jedhamu harka guddaadhaan mo'ate. Pireezidantiin BJP Naarendiraa Moodii muummicha ministeeraa biyyattii ta'uudhaaf waadaa galuuf jiru. BJP'n yeroo duraadhaaf gara aangootti oggaa bahu. Pippirsi paartii kan jedhamu immoo biyya kan bulchaa ture aangoorraa bu'uusaati. Waa'ee filannoo sana akkuma dhageesseen US Ameerikaan Moodii gara White House'tti affeerteetti. George Bush bara 2002 goolii gajarat keessatti ka'ee ture farka keessaa qabuttiin jechuudhaan Moodii USA akkan seenneef viisaa dhowwatanii ture. Filannoo gaggeeffamee ture irratti uummanni miileena 500 fi miileena 51tti hirmaatee jedhe Aljaziiraan. Dhaggeeffattoota keenya oduu narraaf qabnu kanumadha. Qophiilee keenyattan waliin turte gaarii. Qophii kaayyoo. Akka mul'atan dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya kaayyoo har'aa kan irrattif xiyyeeffatu fincila diddaa gabrummaa Oromiyaa keessatti deemaa jiruu fi kaayyoo fincila kana akkasumas fincila kanaan maaltu akka argamee fi miidhaan akkamii akka ga'e qeerroo bilisummaa Oromiyaa giddugalaa keessa socho'urraa qeerroo abdii argannee jirra.
gaafiif deebii qeerroo abdii waliin goone kanattaasine isiniif dhiyeessina. Qeerroo abdii afeerraa keenya kan raadiyoo sagalee oromoo fudhattee sararaa irratti argamuudhaaf hedduu galatoomisiin jenna. Mee fincilli diddaa gabrummaa oromiyaa keessatti yeroo ammaa adeemaa jiru kaayyoonsaa maalinni? Kaayyoon fincilla kanaa inni guddaan qabsoo oromoo galmaan ga'uudha. Kan oromoon duraa kaasee qabsoo abbaa biyyummaa gaggeessaa ture. Qabsoo uummanni oromoo lafa kaarraa buqqa'uu hin qabu gaggeessaa ture. Gaaffii mirga kanaas gaafataa ture. Ammas gaaffii kana fincilli kunis kan ka'ee fi gaaffiin kun deebi'uu irra dhabee garanuu lafa oromoo saamuu fi lafa oromoo qotee bultoota kaarraa buqqisuu waan itti fuufeef ana dura dhaabbachuuf kan fincilli gaggeeffame. Mee amma waan qotee bulaa lafarraa buqqisuu kan jedhu kun maaltu ta'e amma waan qotee bulaa kana mee akka namni kaan hubatutti nu ibsime? Akkuma beekamu mootummaan bittaa umurii isaa dheeffachuu fi filannoo bara 2007 akka filatamuu fi uummata irraa tokko dinagdeetiin ofiis of guddisuuf maqaa kondoominiyeemiidhaan jechuudha maallaqa saamaa tureera namoota miliyoona meeqa dandeessee mana jireenyaa argattuu jedhee akka uummanni immoo maallaqa keenya dhabuurra manas immoo ni arganna jedhee kana hubatee ture. Garuu manni inni karoorfate kondoominiyeemiin kun bakka itti ijaaramuu qabu dirqama gara naannawa Finfinnee kanaatti gara Sabbataatti gara Buraayiitti gara Sulultaatti achi dhiibamuu ture dirqama ta'a mootummaaf jechuudha. Kanaaf maqaan isoo maali fakkeessee kondoominiyeemii kana ijaarrachuuf gara Sulultaa fa'aatti ba'uun waan isa dirqisiisuuf uummatti lafa naannawa Finfinnee kana jala galchuun dirqama waan itti ta'ee fi qotee bultoota naannawa Finfinnee kana jiran irraa buqqisuuf kan karoorfame jechaadha wanti. Kana kan karoora kana dura dhaabbatame jechaadha. Karoora mootummaan kun gantaa uummataarra gantaa mataasaa fi bittaa umurii isaa dheerateechuuf kan mishira dalage kana dura dhaabbachuuf kan fincilli kun gaggeeffame jechuudha. Kana galmaan geessifachuuf uummatatti fakkeesse uummata Oromoo dhiyeessarraa buqqisee. Kaaniin ammoo natti jedhee waan akeekkateef jechaadha kan. Fakkeenyaaf qonnaan bulaan lafa isaarraa buqqa'e maal ta'ame akka namni hubatuuf nu ibsime? Ammallee buqqa'aa ture fakkeenyaaf lafa naannoo Finfinnee kana keessaa jiran keessaa osoo qotee bultoota naannoo bulbulaa jiran osoo ilaalle naannoo bulbulaa kanaati namoonni lafa isaanirraa buqqifamanii jalqabaa kaaree 10,000 kenname lafti hundumtuu irraa fudhatamee jechuudha kaasaa tokko malee beenyaa tokko ta'uu isaanii kaffalanii lafti hundumtuu irraa fudhatame kaaree 10,000 kennamee fi achi booda isin kaartaa hin qabdanii nama warra kaanii kennamuu qaba jedhanii kaaree 75 kennanii sanayyuu mana kaartaa dhabillee godhanii amma jechuudha ammallee akka godhanii jiranii bulbulaa kaanis immoo jireenya jechuu dadhabanii kaartaa waan hin qabne dirqamanii san gurguruu waan qotatti bulanii qabanii waan nyaatanii bulanii qabanii lafa isaanirraa gurguranii waardiyaa sanii isaa. Kan sultaafa sabbataafa itti fufaa jiru shira kanaa jecha. Mee gama kaani nama fincilli keessan eenyutu qindeessa fincila barattootaa kana? Fincilli kun jarmaa qeerrootiin kan gaggeeffamaa jiru uummata ammateetti jarmaan qeerroon gaaffii abbaa biyyummaa kana gaaffii mirgaa kana uummanni gamtaan akka gaafatu taasisa kan barattoota hojjettoota qotee bultoota hundumaa jarmaa ofitti ammatee fincilli kun akka gaggeeffamu kan taasisaa jiru qeerroo. Amma maalirra jira sadarkaa akkamiirra jira? Mootummaan wayita daddaa gara dadhabuutti deemutti gara lamatti deemeera. Tokko tarkaanfii gara jabeenyaa hidhaa ajjeessaa taaminsa dabalatee jechaadha. Gara ajjeessaa jira, kaan ajjeessaa jira, kaan hidhaa jira, kaan qeessaa irraa hojjetaa jira. Akka fincilli uummataa wal walirratti ta'ee fi kanneen namoota amaaraa fa'aa reeba fakkeessee akka walii waliisa amaaraaf oromoon walitti buusisuu jechaadha. Ofii uummata amaaraa kutanii fincila keessa saamanii kan uummanni ofii saamee fakkeessaniiti. Fincila kana taasisuu, fashalsuu fi uummatatti fakkeessuu irratti argamu. Kan biraan namoota uummata jechaadha dirqiidhaan lafa gaabaatti qabanii hiriira mormii baraya jedhaniiti baasaa jiranii gama kanaatiin dura dhaabbachaa jiranii garuu guutummaa guutuutti gaaffiin abbaa biyyummaa kun gaaffiin keenya gaaffii walabummaa oromiyaati gaaffii bilisummaa uummata oromooti gaaffiin kun hanga nuu deebi'uutti waan uummanni oromoos waan dhimma duubaaf deebi'uuf hin qabu gama maraatiin jechuudha.
gaafin abbaa biyyummaas kee finfinnee kun qaba dabarsa. Waan mootummaan jedhu dhageessanittu muummichi ministeeraa Itoophiyaa warra dhiphootu waan kana gaggeessa jedhanii waan isaan haasa'an dhaga'een jira. Abbaan duulaas waan kana akkasumatti ibsani. Wanti sun dhuguma dhaaba biraas hin duuba jira. Oromooni ofiyyuu dhaaba filati gaaffii mirgaa uummanni Oromoo gaafatu duuba dhaaba akkasiitu jira dhaaba akkasiitu jira jedhanii maqaa shororo keessummaa itti maxxansuudhaan jechuudha. Uummata ta'an keessumaa uummattoota biroo jechuudha saba biroo dhaabota Oromootiin dhaabbatanii gurra shororo keessummaatiin dhageettii sana akka godhatan. Fakkeessanii waan wixinataniif kaleessa kana uummanni Amaaraa Tigiriinis akka fincila kana dura dhaabbatuu fi fincila kana duuba jaarmaa kana dhaaba kana jira jedhanii itti maxxantu sun sana garuu har'a uummanni impaayera biyya kanaa waan kun fudhatuu fi uummanni biraan akka cinaan dhaabbanneef akka dura dhaabbatamuuf shira kana dalagaa mootummaani garuu. Uummanni dhaaba ofiisaayyuu dhaaba gaaffii abbaa biyyummaa gaafachaa jira. Biyya keessatti kan inni gaaffiin kun gaafatamaa jiru si ifaa hiriira nagaawwaniif gaaffii kun gaafatamaa jiru. Namni meeqa akka hidhamee fi akka wareegame haga ammaatti gabaasa argattan qabdu? Hanga ammaatti namoonni 85 namoonni 1,400 ta'an kanneen mana hidhaatu qaamsamanii kaan immoo kan adeemsamaa jiranis immoo itti hanga ammaatti jechaadha. Haadha ganamallee yuunivarsiitii Wallaggaadhaa reeffa sadii barattoota keessa barattoota sadiitti. Amma maal argattan idda fincila kana gootanii maa inni waan guddaa argame jettanii ilaaltan? Tokko inni guddaan yeroo ammaa argameeru uummanni Oromoo rakkoosaa hubachuu irratti bu'aa guddaan argameera mootummaa kanarratti deebiin argamuu danda'u waan qabbilisummaatti deebiin tokkollee argamuu hin danda'u garuu uummanni gamtaatiin ta'ee mirgasaa akka falmatuuf wal walirratti tumsee. Akka ka'uuf kun bu'aa guddaadha. Yeroo ammaa kanatti kan argamee jiru uummanni gamtaatiin ka'uudha. Walubachuu danda'uudha. Kana bu'aa lammaa kan maatti argamee jiru. Uummanni hundumtuu fuula duratti hanga bilisummaatti duuban deemu kan jiru. Eeggannoo kana qabatee ka'uudha. Makka argitanitti mootummaan tarkaan fi gara jabinaan guutame isin irratti fudhachaa jira. Isin immoo harka duwwaa jirtu. Maal gochuuf deemtu amma? Fincilli kun fincila uummataati. Fincila uummataa keessatti hiriirri nagaanis isuma kuufama. Kan biroo tooftaa jijjiirreeti. Fincila jechaa gabummaa kana hanga bilisummaatti tuqufname. Kan isaan mormii fakkeessuutiin uummatumaa keenya deebisanii gabaatti qaban hiriira mormii jedhanii nurra galagalchanii hiriira baataniif guutummaatti uummanni dirqamee waan ta'eef fincila kana tooftaatti jijjiirree hanga bilisummaatti tuqufna. Ammallee tarkaanfiiwwan jajjaba kan lubbuu ajjeesu rasaa sababu uummatni Wallaggaa kana keessaa fi Ministeerri biroo keessatti jiran duulaan dhumuu kana gamtaatiin falmatti seenamaa jechaadha. Waan duuba deebi'u tokko illee hin jiru. Dhaamsati dabarsitu yoo jiraate carraan sii kenna. Dhaamsi kan qabu uummanni Oromoo bakka maraa jiran osoo olola diinaa fakkeenyaaf osoo olola diinaa hubannaa nabiin bakka jiranii martuu alfaasii keessaasii. Imaan Oromoo dhangala'u qabeenyi imaan Oromoo saamamu lafa irraa buqqa'uun kun boorus mana hunduma keenyaa rukutu waan jiruuf gaamtaan kaane wal dhageettii jabaa godhannee fincila dagurummaa hanga dhumaatti gaggeessuudhaan bilisummaa keenya akka mirkanfannuun dhaamsaa dhaammadha. Kana keessatti abbootiin qabeenyaa bakka jiranii mootummaa kana keessas waraanni jiru. Koreen gidduu galiisaa obbiidiyoo qabatee caasaan obbiidiyoo illee fincila kanatti makamuudhaan dhugumaa hiree murteeffannaa uummata Oromoo mirkaneessuudhaaf bakka jiranii qooda isaanii akka bahaniin dhaamsaa dabarsaadha. Ayyee hedduu ulfaadhu qeerroo abdii. Ayyee isin illee ulfaadhaa jajjabaadha. Ayyee dhaggeeffattoota keenyaa qophiin keenya kaayyoo har'aa kan maantu muramaa hedduu galatoomaa waan nu dhaggeeffattaniif haga torbeetti nagaan tura. Moltan dhaggeeffattoota keenyaa kun qophii waarii mariiti. Qophii waarii marii torbaan darban sababa qophiin keenya dheeraa tureef otoon dhiyaatiin hafe har'a dachaan kun
kan mari gaggeessinu waan dhaabasaa waajjiraa fi obbo Aliyyii Galatooti. Kan irratti har'a mari'annu waa'ee miidiyaati. Mee obbo Aliyyii amma darbee darbee yaadi uummatarraa gara keenya dhufuun jira. Reediyoo waa'ee Oromoo irratti xiyyeeffatee darbu kun hedduudha. Maa inni kan keessan garaagarummaan isaa jedhanii nu gaafatu. Maa inni raadiyoon sagalee Oromoo kun kan warra kaanirraa adda kan isa taasisu? Reediyoon walaba ta'eeti afaa Oromootiif fedhii Oromoo guutuuf. Biyya Oromiyaatiif biyya ollaatti darbu reediyooma kana qofa. Reediyoon biraan jiru iyyuu kan afaan Oromootiin darbu. Reediyoon biraa kan siyaasaan jira, maka sabaa'oon jira, sagalee bilisummaa Oromoo sun siyaasaa hordofaa jechuun. VOA'n illee jira afaan Oromootiin kan darbu. Sun illee poolisii mootummaa Ameerikaa dabarsa. Sanii achitti reediyoon afaan Oromootiin Oromootaan waa'ee Oromoo kan dabarsu reediyoon biraan jiru. Kajeela shortweeb saatilaayitiin dabarsu hin jiruun argine reediyoo kanuma calla jira jechuudha. Reediyoon amma interneetiin darban hin jiran warra amma interneetii qabaatee interneetii irraa caqasuu barbaaduuf reediyoo hedduu jira ka ala kana keessaa darban jechuudha. Namni reediyoon interneetii irra darbuu fi reediyoo shortweeb ammoo saatilaayitiin darbu garaagarummaa jiru warri hin beekne illee waan jiru jecha san ibsuun gaarii maaliif kunillee reediyoo jedha attamii jedhanii reediyoon kenna kuni namni reediyoo banatee irraa dhageeffachuu danda'a jechuudha. Reediyoo kaawwan reediyoo irraa dhaga'uu hin dandeettu yoo intarneetii gabaatti dhageeffattaa jechuudha. Reediyoon kun addunyaa kanarra biyya hedduu darba jechuudha. Awustiraaliyaa illee dabalatee Afrikaa keessa biyya hedduu dhagayama. Kanaaf namni keenya gaara mul'ataa haa jiraatu, gaara duroo haa jiraatu, gidiriin haa jiraatu, naqamteen haa jiraatu baadiyyaa keessatti reediyoo fi gurra qabatee dhageeffachuu hin danda'a jechuudha. Bakka intarneetiif kompiitarri hin jirretti. Kanaaf reediyoon jiru kanumaa jechuu kan beeku yoo kan biraa hin jiranaan jedhanii na himan barachuun fedha. Haa ta'u riisarchii godhee laalee reediyoo biisanii darbu afaan Oromootiin darbu reediyooma kana. Ammoo reediyoon afaan Amaaraatiin darbu ammoo hedduu biyya sanii akka darbu san ammoo maal akka isaan dabarsanii maal akka isaan godhan baay'ee hordofne ammoo kan afaan Oromootiin darbu kanumaa jechuudha. Dhugaadha. Reediyoon dhimma waliigala hawaasaa kan dinagdee kan maal hunda irratti xiyyeeffatee darbu keessaa inni kun tokko kallattiin iyyummaa Oromiyaatti darba. Warri amma afaan Oromoo ta'anii waa'ee siyaasaa callaa irratti kan hojjetan hin jiru, kanuma amma kaaftanii kan amantii irrattis hojjetan hin jiru afaan Oromootiin. Warri reediyoo koominitii hedduun isaanii immoo FM'dhaan darbu. FM'n kun naannoodhuma magaalaa jiru sana irratti kan darbuudha. Qilleensarraan yoo ta'e kanaaf akkuma jettan inni kun kallattiin Oromiyaattiin darbaa san booda idda darbe booda kan weebsaayitii irra kaa'amee achi namni dhaggeeffatu. Gama kaaniin qabiyyee sagantaa keenyaa soo yoo ilaalle kan warra kaanirra adda kan isa godhu hin qaba. Sagantaatii qabnu keessatti sagantaa qabiyyee adda addaa fi xiyyeeffannaa adda addaa qaban qaba. Guyyaa guyyaa darbu kana keessatti sagantaa ja'a dabarsin akkuma beekamu oduun ni darba. Kun amma yoo ilaalle yeroo kana Oromoodhaaf maal fayyada? Akka faayidaattu ilaalle walqunnamtiin kun maa inni wanti inni gargaaru fa'a jennee ilaaluu dandeenya? Yoo ati maatii guddaa qabaatte yookiin ammoo saba guddaa taate wanti guddaan saba sanii barbaachisu namni marti odeeffannoo wal fakkaatu qabaachuu. Yoo odeeffannoo wal fakkaatu kan hin qabne taate atinuu fuulaa wal garagaltee wal lolta jechuudha. Maaliif kun waan bara dheengaddaa mataa qabaa, kun ka ji'a darbee mataa qabaa, kun ka ganama kanaa mataa qabaa, kun ammoo ka galgala kanaa mataa yoo qabaate yeroo walitti dhufan namni martuu bakkuma jirurraa haasa'a. Yeroo bakka jirurraa haasa'u namni martuu bakki inni jiru sun isaa dhuga. Ka waggaa sadii hadhaa achi as waan jijjiiramee jira bara dheengaddaa. Ji'a dhadhaa warri haasa'u ammoo lakki akka bara dheengaddaa hin jiru barana waa jiraa jira. Ka ganama waa dhagee ammoo achi as waan waa dhalataniira hin seenu. Ka galgalaa kun ammoo attamitti anaga galgalaa kan dhaga'eera natu waan mara quba qaba ammaaf nan dhageenye jedhee muufata. Kanaaf rakkina koominikeeshinii kana woyyeessaa jechuun miidiyaan karaa tokkoon. Karaa biraatiin ammoo
namni akka beekumsa horatu godha waan adda addaa irratti. Fakkeenyaaf waliin jireenya irratti ta'ee waan barbaadan tokko argachuu irratti ta'ee waa hubannoo irratti ta'ee faayidaa adda addaa irraa argata sagantaa amma darbu kanneen irra. Kun ammoo sagantaa darbu kanneen irra hamileen isaa argite amma seenaa Oromoo fa'a kunoo ji'a darbe keessa waa'ee seenaa Oromoo qabsoo godhame kanneen yeroo haasan namni hedduu aadaa seenaa akkanaa qabna, aadaa namoota akkanaa qabna, namoota nu wareegamee jira, namoota akkana ta'ee jira jedhee hamilee isaa ol kaati. Namummaa isaa hin wayyaa argite yoo qara of tuffatee jiraate yoo qara yaaddee jiraate kanneen kanneen wayyeessaaf jechuudha. Karaa biraatiin asibe sagantamalee gaarii illee hin qabanne nu reediyoo hin qabna, televizyiinii hin qabna, waan mataa keenyaa qabaachuun kunuube akka ati mataa ol qabattee deemtu si godha. Dandeeba luutii dhagayeerra anuu hin qaba argite odeeffannoo meeshaa waan itti odeeffannu waan kenna hin qabna jechuun kunu waan akka saba tokkootitti akka nama biyya qabuu tokkotti waati qabaachuu qabdu tokko waan ta'eef inni nuuf hedduu nama gammachiisa jechuudha. Yeroo amma televizyiiniin amma biyya darbeeti Oromiyaa miidiyaa neetworkii yaa'anii yeroo akkasitti uummanni laalu. Namni waan darburraayyuu ajaa hin qabu namni gariin numaan televizyiiniin kenna ijoolleen Oromoo akkasi geegessitu jiraachuun kuni. Gammachuu guddaa nama hedduu. Kanaaf faayidaa isaa hedduu namoonni adda addaa faayidaa adda addaa irraa argachuu hin danda'ani. Haa ta'u yeroo yerootti sagantaa wayyeessaa akka waan namni baay'een itti hajamu qopheessinu irratti hojjannaa wayyaa deema jechuu wanti adda addaa. Mee amma warri kaan mootummaadhaan gargaaramu isinoo akka reediyootti maa inni eessaa argattu madda galii maaliin baasiisaa kana? Hundumaa kabarii gootanii yookaan itti gargaara maaliin hojjettu? Ofumarra hirkannee hojjanna. Waa Oromoo hojjechuun kun baay'ee nama dhiba. Bakkitti inni nama dhibuu fi argitee hubannoon namaatiif dammaqqiin namaa bakka tokko hin jiru. Yeroo tokko wanti Oromoo qeensa lukaatii haga rifeensa mataa isa guuteeti laayina irra of kaa'u argitee Oromoof jedhee wareegamuuf deemu tokko ammoo jechuma Oromoo jedhu mataa isaa keessa jiru. Doolaara takkaillee kennee hojjaniin. Hedduutti ulfaata maaliif wanti Oromoo mataa isaa keessa waan hin jirre. Ammoo ilmaan Oromoo durumarra yeroo garboomanirraa jalqabanii warri wanti Oromootun galteefiiti haga wareegamiiti haga qabeenya ofiitti fixiiti ijoolleetti fixachoo waan adda addaa warri godhani lakkoofsa hin qabani. Keenna kun ammoo baay'ee laafa akka amma ala teennee hojii kennallee hojjataati waan qabnurraa horii baafnee yeroo keennarratti baafnee hojjannu kun laafa gabaabamatti wanti jedhu ofirra hundoofnee hojjannaa waa hojjannu kiisii keennaa baafna biyya kanatti namaa kafalanii hojjetanii biyya keessa jirru kanatti haa ta'u ammoo wanti kun waan kenna waan ta'eef nu kafalaa hojjanna jechuudha waan kanaaf horii baasaati deemsifna jechuudha yeroo illee itti baafna horii illee itti baafna akka ummataatitti ammoo yeroo amma waan kana ijaarru. Ummanni kenna waggatti doolaara dhibbaa namni tokko kafalee miseensa ta'a. Miseensa ta'ee nama isa geegessullee filata mirgoota adda addaa qaba. Yoo bulchiinsa keessallee seenee waan kana geegessuu barbaadellee mirgatti qaba. Miidiyaa irra hojjechuullee barbaade mirgatti qaba. Akka dandeettii isaatiin laalaniitti akkasitti ramadama jechuudha. Kanaaf ummanni kenna waggatti doolaara dhibbaa baasuu hima danda'a kaala jiru kun jenneeti doolaara dhibbaa kana mi kafaleeti wanta jiru jenneeti. Isa irratti hojjetaa turre Awustiraaliyaa keessatti qophii qopheessinee ture ji'a lamaan dura namni haga wayii miseensa ta'eera amma immoo dhiyeennatti North America fi Awurooppaa irratti magaalota adda addaatitti namoonni waan nu dabarsinu kana waan isaan jaallatan waa Oromoo hin fayyada jedhanii bikkan yoo ta'u taate miseensa ta'aniiti akka miidiyaa kana deeggaran maaliif harka harkaa yoo namni miseensa ta'ee ol gargaare akka salphaa geggeessuu hin danda'an. Rakkinni ammoo nu maddachoo deemuuf harkaan qabu rakkoota guddaa jira ka warra wanti kun yoo darbe isaan miidhuu danda'u irra baajetii hedduun ba'eeti wanti kun akka hin milkoofne warri irra hojjetu hedduu jira kanaaf. Maal jechuudha kuni? Fakkeenyaaf yoo uummanni Oromoo odeeffannoo bifa tokko qabaate seenaa isaa akka gaariin beeke beekumsi isaa yoo dabale. Namni waa ofii gaafachuu jalqaba walii galeeti. Kun ammoo warra qara isinii beenna jedhee namarra taa'u amma fakkeenyaaf akka mootummaa Itoophiyaa kana rakkinna itti uuma. Kanaaf amma mootummaa Itoophiyaa yoo miidiyaa kana lallaaleeti ufafoo akka miidiyaan kun biyyatti hin darbin akka inni milkoofne godhuuf irra hojjeta. Amma torbaanuma kana akka dhageenyutti Oromoo miidiyaa neetworkii jaamii godhaniiranii jedhanii dubbatama. Kunillee garasuma deema jechuudha. Kana godhuufi uummanni Oromoo ammoo. Waan amma qabdu kana miidiyaan kan kee darbuu jallaatu hin taane namni biraa waan kan kee kan harkatti qabee biyya alaa kanatti illee si dhoogguuf deemuun kuni waa'ee miidiyaa callaa miti dubbiin dubbii waa'ee qalbii namaatillee.
يو على كانت تلّي أكتي واحد جنر كسي كمان كتير أبسوس عند عنداد حمل مال كمان من اللي فاروفكون كان أبو مني ورمو جباده أيروم أما بلا نقد لجلا والجنة ثم آريس وانا دد دارو دي جل كوباني وامشى أنا ما برباش سكين أمشى أما وانا دد دا تيلول تتوكو تكو ميديا وان برال لك كسي تكو كوباني نمنين ودو ما ورينو ستوكو جالان كامل اتي جالكو بوفتي وان كان كيغورا جونغو دي سيبر واجي سا مورو ما توبيا جالا متي وري برال ليو مجيجرا ام مكا ورا وان كان جالا ني هيمونغو دي سيبر واجي سا متي وري وانتي كنين هرمون يو جباتي وان تي مرتي غري في كيتا يو كاي ورين وان كارا هرمون را ارغا تندبا ني دو جرا كنين نامرا فدي هرمو افودا باتاني انغور جراتاني بيابوتشا جاني باتاني بيجراتاني بيجراچو باتاني فدي هرمو هو بك مجراني تافودا باتاني كنمو متنور وان بكمو كانا فمني هرمو اكا غاري تيكو بايو نيچو غبا يچو كارا ميديا جلا دونتاني وان ادددار ايي دغه فتوتا كينيا كوبين كينيا واري ماري را اسماني تمورما غما كينيان راديو سغالي اورومو باكاجيرتانيت ميسي ساتيتاون اكاريدون كونجاباتو غايكي سان غوماتشا جيتشا كوبي كينيا سيراوانا وبالي يفيا دوتا الفادا غلطون